Odoo isaan hin jirre eenyu diin barsiisu? Ulamaadha kan diin kana babarsiisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ، يا ربي عمري كيسان خيري كيست سنة يرسوتي. معنا معنا، بارك الله فيكم. Obboleettiin teenya takka akka jettu, ustaaz, jaarsi kiyya nikaa walirraa finnee jechuudha sadihin hiriyaa isaatiin walii galeeti naa fuudhiiti naa hiikii jedhee, wanni kun akkamii jetti. Kanuma taansuudhaan ammallee ishimtikki jettu, yoommuun anumti nama tokko walii galee heerumee na hiiki jedheeni boodammoo itti deebi'oo akkamii jetti. Suni dhoowwaadha. المحل والمحلل له niyya akkasiitiin heerumuun dhoowwa. Heeruma kana yeroo wali heeruma naga Rabbiin nu laaffise numa jiraannaa zalaalamuma jedhanii akkasitti heeruma malee haqaa xaroo kun dhoowwaadha. جزاكم الله. فردوس الأعلى isaan haa qubsiisu. Ulamaadha haqa kan nu babarsiisu. Ulamaadha haqa kan nu babarsiisu. Odoo isaan hin jirre eenyu nu barsiisu? Kanaafuu jabaadhaa, isaan haa milkeessu. Kanaafuu jabaadhaa, isin haa milkeessu.